Qabaachuun shari'aan Islaamaa ni jaalatti malee hin jibbitu. Shari'aa akka nama shari'aa ta'e tana beektan isin, shari'aa raahaa qabdu, shari'aa gammachuu qabdu. Wallahi laazim. Alhamdulillahi rabbil alamin, yaa Rabbi ka Islaama na goote. Yaa Rabbi alhamdulillah, yaa Rabbi alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah ala ni'matal Islaam. Muslimummaan qabeenya guddaadha. Wallahi laazim. Wallahi addunyaa kana irratti wallahi osoo waan Islaamaa keessan keessa gallaale iyyi godha gammachuu keessa, wallahi qabeenya guddaa, qabeenya guddaa, wallahi laazim. Amantii kamuu baattus, beeytus wallaaltus, osoo amantii Islaamaa jalaale azala Rabbi qofaan hojjeessa. Wallahi laazim nillee dhukkubsannoo feete, wallahi waan sitti hime hedduu bareeddu. Yaa Rabbi na qaceelchi, yaa Rabbii kiyya na qaceelchi, yaa Khaaliq anjalloo na qaceelchi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi rahmata kan keetiin na dhaqqabi. Yaa Rabbi rahmata naa godhe. Karaa ittiin qaceelchitu sumaa beeka, ani hin beeku. An da'iifaa, yaa Rabbi na qaceelchi, yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya ani Islaama Muslima dhugaa kan ta'e du'uun fedha, yaa Rabbi. Karaa keetirra du'uun fedha, yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya shahidiin ta'uu fedha. Ani laal, yaa Rabbi, shahidii naa qoodi. Waan feete na godhi. Shahiduma naa qoodi. Wallahi laazim dubbana Oromoo maanan godha Rabbiin kana yaa Rabbi shahidii naa qoodi. Yaa Rabbi. Biskisu chikotlem bizoi siboza. Ati suduuna reediin fuudhe takka hin beektu. Reedii. Yaa Rabbi dilee ta'e dhiifama naa godhi, dilee ati qabdu anaa qabaa, Rabbi kee dilee. Abbaan kee ganda keessa deddeemuu ture. Yaa dhiisi, yaa Rabbi. Wallahi laazim min irraa deema Amaara. Wallahi dilii kee Rabbi na haa dhiisu Oromoo. Wallahi dilii kee guddoo. Mucaan Dhugaa Rabbi. Yaa Rabbi tujjaara na godhe, haadhaa fi abbaa kiyya narraa gammachiisi, yaa Rabbi tujjaara na godhe. Yaa Rabbi tujjaara na godhe, haadhaa fi abbaa kiyya osoo lubbuun jiranii. Yaa Rabbi kan keessaa qabu kana na goosisi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi haadhaa fi abbaa kiyya waliin haa dheeresse. Akkan isaan kaddamu. Akka isaan na gammadan. Akka galgalaa gara mataa dhungadhu. Yaa Rabbi kiyya jireenyuma kanaa waliin nama hadheessa. Yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi qabeenya guddaa naa kan imaana wajjin. Imaana malee maallaqa natti hin galeen. Fadhoone. Wallaahi jaarsa tokko kan irra jabaadha. Ka qabeenya isaatiin miti sheekh. Oh, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaa rasuulli akka keessa qottafa. Fatihaan taratti gaaf tokko ketteette. Amini amin. Dafqaan bultu teenya. Jabaadhu. Ay, hayya taate lubbuu keessa nu gadda lubbuu, my love, love, love. Rabbi kadhaan fedha nama 300 irraa 200 fayyadaman. Yaa uummata abaaramaa sheexanni. Gaafa sheexaana na jala jira moo nama isa du'aa hin fedhan, hadiisan fedhan. Ana amma hadiisan sitti godhe jee amma na jala akka yaatan hin beekan. Hadiisan godhu kottaa ni wallifna. Kottaa wallifna. Jaalalti na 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 gowwa nama gooti maraatu. Kottaa 300 seenaa. Bareedduu teenya si jaaladha. Wallaahi illeen Oromoon hin jaaladha. Hedduun jaaladha. Wallaahi. Hedduun jaaladha anis. Namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu. Amma fayyaa qofti lakkii Rabbiin natti Rabbiin hanqisina na kadhattan akkana jedhaa bal'isaa na kadhadhaa jee guddisaadha. Adeeroo. Rabbiin akka nama fayyaa yaada fayyaa naa kan ta'e hin jennu. Rabbiin rahamata waan qabuuf, Rabbiin rahamaa waan taateef si galte, maqaan Rabbii keessa tokko Arrahmaani. Maaliif qaraatee beektan qaraane dayyuus? Rabbiin rahamata godha. Arja. Si galtee? Sheekoo isin xuyne kootti. Sheekoo, sheeka jaalalaa. I love you. Sheeka kana findaataadhaaf annan jaaladhaa isa kute. Sheeka jarraa keetti isa kuchiise gaa. Stars kottu ndee mucaa Yaabelloodhaa, kottu mucaa Boorantichaa, kottu saaba kiyya, kottu arga somana seen waliin gara naa fedhe. Wariyaahe naa kaalay naa kaalay dhalaan jedhamu dhiirati. Inanawu inan hin dhalamu dhiira Oromoo walin laaqee barata maalisii. Gowwa nama gooti mar'atu. Jaalalti teenya na. Kuullee qashtii wayyee isatti bareedaa ta'e Oromootii kan akka dubbaa ta'e ta'a wallaahi Oromootii tana nama feeti. Nama jaalata furrii hojii jee bar nama jibban maarree wajji. Amantaa akkasitti. Ara guyyaa meeqa soomanni Oromoo? Soomanni guyyaa meeqa irra? Ramadaanni keessa jirraa jiraa dura ramadaana keessa hin jirtu sin jee kiyyaa horii dafqaan bulaa akka kiyyaa an ramadaana keessa jiru sin jee salamutti jira horii. Wallaahi billaahi kuma iji siqaa. Ramadaana keessa jirra hin jirru ramadaana keessa ramadaana fidnee taa'u jirra. Ramadaana keessa. Dirqii miiras keessa ni galchite. Jiru bara akkatti ilaalee arga. Ara gurbaan arabaa tokko kennan jedha geessanii ijoollee sirni dhungadhawii mucaa shabaabaa tokko mee alatti bareedee na dhungata. Beeki soomana kanaan zinaa dalaguu fedhe ilmi haadha zinaa kun. Mee isa abbaa sana dhungata. Isa abbaa sana dhungata kun horiin. Rabbii jiiti xiqqoo sin dhungadhawii sadaqaan si buufadhaa mi'an waa kana hin jeenasi horii. Wallah akkana hin jeen baqaraa deemin jeenaan. Hin jiru. Eenyu silaa akkam na godhuu deema soomana kanaan. Mi'an matana qajeelaa bulee yaqiitti yaaqii irraa guutte teessan. Wayi qalbii dhiiraa. Wayi qalbii dhiiraa. Mee akkamiin dhungataa nu gajjee silaa qaanyisaa. Maashish. Maashoo keenya bareedaa qashtiin bulloo. Indeen na'u. Waa harkina dhukkubee osoo hin dalaguu yaa rabbi diddu kun akka dhash na jaa dhash. Na waraanaa. Wallaahi na waraana. Yaa Rabbi looxii nu fidi yaa Rabbi yaa Rabbi jijjiirama nu fidi yaa Khaaliq. Yaa Rabbi nurraa jijjiiri jireenya haadha raawwu kana. Ol na galchi. Qashti hin galchu. Abaddan sin galchu ani. Abadan nama ililli darbe qofa nama wanni galche qofa nama waan darbine koma akkana taa'ee na galchi sin galchu. Feetu manzaraan akkaa feetas gubbaan akkaa sin galchee gara hojii fataa jetta. Wallaahi. Ana akkanuma gaafa isa na galchi goggoytu miskiina rabbiin hin fedhu deema si. Miskiina hin qoomu xalas jedha rabbiin. Maal tafaan namaa beektaa miti dayyuusa. Ilillii irra ka'e ilillii miti wanti irra ka'e tajaajila irra ka'e sin galcha. Dafi. Namni galuu fedhu waan sana arge. Wallaahi akka nama galchuun hin jirtutti lafee miidiyaa kana dullatti itti jaamee hin arrabsanii haati kiyya nafne abbaan kiyya nafne sanyiin tiyya guututti itti arrabfamteetiin feemasa ta'e. You know understand? Akkasuma nutti goggora ijoollee. Akkama na galchi. Maaf si galcha? Beekamtii akkatti harkan obboleeyyan kiyyaan. Wallaahi laazim cafaqamee cafaqamee cafaqameetiin itti iyyee beekame. Jechuun beekamtillee fedheetiin dankeen harkadhe rabbumaan naa kanne. Alaa kulli haal akkatti harkanne manni ati kan duwwaa sen jirtu afaan duwwaa aballii kafali aballi aballi. Obboleessa kiyya seera mootummaatu gisee amma nama hassastee si qabamu nama si qabu yaada aballee wayii kafalte waan qottee. Gibira kafaltee biyya san keessa kan jiraattu jechuudha. Si galtee? Mana ishee dhufeeta? Ayyee ol kanne. Ayyee ol kanninaan assalaam ol galta. Mr. Bean bosa. Boosa.